Hope Channel Ethiopia. Arraga uni yadamu, utu akka umna
داوتوتا كبجمتوتا سغنتا هوب شانال إثيوبيا نغان غوفتا كينيا يسوس كريستوس بكيسنجر تنتسناغا كبوجيچو جالنا ايغا غويا راسمو يرو كينيا ايغني سغنتا كتاب نقول كلون مالجد جدوني توربن توربنين يرو كنتكن سن ايدنين ازنيب قبنيت يانيرا كناف داوتوتا كينيا توربنوتا دربن كيس سغنتالي daawacha turtanin akasin gudda ite ebifama turtan abdi gudda qabna guyya rasimo gafile gara gara kara hop channel ethiopia tinuf ergitanini isinif qabanne dia nera sagantan kun saganta kitamni qulqullun malje de jedu torbanin isinif qabanne dia nedo ega daawatto ta kenya akuma bekamu torban torbanin luba tamasgen bulti walin isinif dia cha torre ega harras luba tamasgen bulti walin isinif dia nera pastor bagana ganuftan ega daawatoonni keenya gaaffii garaa garaa nu erganiini har'as qabannee dhiyaanneerra isinis immoo yeroo keessan arsaa gootanii nuuf dhiyaachuu keessaniif waaqayyo isin eebbisu jenna sagantaalee kanatti daawatoonni baay'een nu bilbilanii yaadaaf gaaffii adda addaa nuuf qoodaa jiruuf kanaaf baay'ee akka isaanitti eebbifamaa jiranis yaada nuuf qoodaniiru gara gaaffii keenya guyyaa har'aa kanatti osoo hin seeniin dura mee paastar kadhata nuuf godhaati sagantaa keenya jalqabnaan ملفاتا برابرا غلني فلفني كان سيف تو ابا كينيا قداس غلتي فنا ارارا كيف تولا كيف فينا كرا علمك غوفتا كين يسوس كريستوس ينولاتيف واقف لفرت غلني سيفاتو يا واق ايرو كنمو سغلي كي سجراتا فدغاتاي براچوف جننا افوركي قلقلون اكنو برسي سوف جاللكي هاتو غرا دغا هندو ما تكتن گگيستو ifa ke sami akkanu ibsitu ya waqayyo samni dukkana ke sajiru kara ifa kana gara gofta ke yesus kristos sajrenya taetti akka dufuf jalala ke hatau ya waqayyo nus ya musa gale ke kana sabake tif qonnu ofi ke nyara wan qamnu afurike nu ke sadarbe sabake takkadubatu maqa ke akkal fesuf jalala ke hatau maqa kristos yesusin amen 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 pastor waqayyo sin haybisu daawatan keenya guyyaa dhagaa fino ergeeru nagaa waaqayyo isinii faa ta'u jecha godina horro guduru wallaggaa aanaa jimmaaraare magaalaa waayyu godina wallagga bahaa irraayyu kan inni nuuf ergee maqaansa abdii fittee kan jedhamudhaani kan inni gaaffii kana nuuf ergeeru keessumaa macaafa qulqulluu keessaa mul'ata boqonnaa 16:21 irratti kan xiyyeeffatedha. baaye kan gaafi guddaatti ta'e cabbiin agaa gurguddaa tokkon tokkon isaa akka kiiloogiraama 60 ulfaatu waaqa keessa namoota irratti gad bubbu'ee dhaichi cabbii sunis baay'ee guddaa sodaachisaas waan ta'eef isarraa kan ka'e namoonni waaqayyoon maqaa balleessanii jedhaan gaafiin tokkoffaan cabbiin sun maalitti fakkeeffamaa kan jedhudhaani inni lammaffaan immoo dhagaan sun maalitti fakkeeffamaa inni biraa agaa fi cabbiin sun immoo maalitti fakkeeffamaa kan jedhudha jechaadha gaaffii kana nuuf erge galatoomaa dheera dhuma irratti gaaffii kana erga barreessee booddee mul'ata boqonnaa 16 keessatti intiniin kun kan jiru waa'een dhimmi cabbii gurguddaa kun kan ka'ee jiruuni mee waa'ee dhaichoota wajjiniinis wal qabsiiseetu kan inni nuuf kaaseeru paastari akka macaafni qulqulluun kana irratti maal jedha cabbiin gurguddaan kun maalidha maaliin bakka bu'aa kan jedhu kan inni nuuf kaaseeru kana irratti immoo namoonnis waaqayyoon arrabsu jedheera yeroo sanatti yeroo kam ta'a taateen kuni cabbiin kun immoo maal agarsiisa mee kanumaan haa jalqabnuun. Galatoomii warqo obboleessa keenya gaaffii kana nu gaafateenis galatoomii waaqayyoo si'a eebbisuutiin jechuu barbaanna. Akkuma walii galaatti mul'ata boqonnaa 15 akkasumas 16 yoo laallee waa'ee dhaichoota torbanii warra dhumaa dubbata. Dhaicha yookiin eekkamsa waaqayyoo isa dhumaa. Kuni kan irraa jalqabu akkuma isin jedhe boqonnaa 15 irraa jalqabeeti. Kanaafuu gaaffii obboleessa keenyaa sirriitti deebisuu fi maal gochuu nu barbaachisa waa'ee dhaichoota torbanii kana sirriitti qo'achuu nu barbaachisa. Kanaafuu yeroo dheeraa nuuf fudhachuu danda'a barumsi kana garuu barbaachisaa waan ta'eef gadi fageenyaan barachuun sirriitti sacaanii ilaaluun barbaachisaa waan ta'eef yeroo irratti fudhachuun keenya barbaachisaadha.
mulata bokonna kudashani jalk amne akaila lumbarbad me mulata bokonna kudashan lakofsa tokko no dubisi mulata bokonna kudashan lakofsa tokko jalkabe akazira kana bodde milikita gurgudda da fi dinqisi sambra tokko waqa kesatti nargame innis ergamota torba warade chegara gara duma torban ofarka qaban ture e kamsi waqayyo isan kanan wan abatuf dai chegara duma jedama jedan eye galato argite abba mulata yohannisi mulata garagara arga ture mulata garagara argu kana kesatti utu kambra arga ture bokonna kurafur kesatti waye erga mota sadani arga ture achi bodde ammo yomulalu tate kambra argu jelqabe sami kesatti kana bodde milkita gudda raf dinqi sisabra tokko waqa kesatti nan argede sami kesatti chu innis erga mota torba warqai chegara gara duma torba ofarka qaban ture ergamota torba arge ergamonni kuni ergamota daicha saduma batani jiran gara lafakanat angalasuf jiran arge jechuda waqayyo sankana wan abuf daicha gara duma jeda manjer daicha worra duma tikun isa tumuraychuda adunya kanaratti ay chota waqayyo ergu keisa isat umurati ay chinni duman kun finge yokin malakan torbay rofu famu ay chagaragaratu roba adunya kanar ay chagaragarar roba warisuni ay cha albiji jirnatif namota wa motif boni warjal qabasun bokonator bokonna saddet mulata keisadatti olalte fingin afu fami the seven trumpets okin finge okin malakata torban jeram isan yomu buani yero sana arar waqayyo dibbadi battin kane lafarra rakon gudan adunya tari yero bra gadi fagenyan irratti barachu qamna waye finge okin malakata torban kana garu waluma galato ontin jechu barbade waye isani sirrid aichak abu hatau male aichisuni aichasat umuramiti kayon sasgaragara innisun seena ma adunya kesatti aicharo buda adunya ratti buda kayon sa namonni qalbi jijjiratani gara waqayyo takadebiyanida waqayyo nakasodatanida inni kun garu inni mulata bokonna kurashani jal qabe bokonna kurajan keisatti aichi torban tumura ergamoto torbatu bate warakanas tari ergamoto warra finge yokin malakata torban sana batan taudan dau jirani shakku bektoni majafa isanistani kambrastani niga ijo guddamiti ijo miti ijo ni guddani ergamoni war torban suni waridura kani san qabatani turani finge yokin malakata finge ni yom mafufamu namoni akademmaqani akalbi jijjiratani akat iye fanno sani gara waqayyo tidebisani garu nikuni warkuni malbataniru waciti bataniru tuwe oi tuwe sana kesettimo ekkam sawaqayyo isa ararri itimmakam bataniju dabari dani gara dunya kanat dangalasu ichu gara warra waqayyoni namanni rit dangalasu bai yawansa ballala wanta yefi sirri takkanu galuf malfiro bai ye namonni wai mulata yawannis ritti dalgasani tigala wanta hi kamu dandenye das jelani yadu kundo gogora mulata bokonna tokorati goftani yesus yomudubatu wanta dioti tawufjiru waqayyo yohannisit ergejeda
akkanni namootatti erguuf gooftaani mo barresiti ergika macaafa kana kan dubbisu kan tinjiraatus kan ebbifamir kan galateeffamidha mullata yohannes kanaaf keessuma namoonni baay'een baradhuma kana keessa jiraatani beek maayne barsitoonni macaafaadha warri jedhani waldooleen garaagaraasi macaafni mullataawni cufameera namaan galu jedhaniitu lafakkaawu namoonni tokko tokko moo samiittis barannaa dhaqnee ganaa kan jedhan yaadanis kan samiitti barannaa jedhanii yaadan jiru miti addunyaa kanarratti wanta ta'uuf jiru waaqayyo garboota isaatti mul'ise maqaadhumti isaa yoo mul'ata mul'atadha kanaafuu wanta waaqayyo akka nuyi beeknu mul'ise kan baay'ee nama gammachiisu waaqayyo dukkana keessatti saba isaan dhiifne waaqayyo wanti addunyaa kanarratti ta'u akka tasaa nutti ta'e kanaafu nu ajaa'ibsiisee nu naasisee dalga akka nutti galu bitaa akka nutti galuuf miti waaqayyo dukkana keessatti saba isaan dhiifne waaqayyo gooftaan garboota isaa raajotatti utuun dubbatee waan tokkollee godhuudha nama najaa'ibu waaqayyo gooftaan garboota isaa raajotatti dursee itti hima jechaa utuutti himin itti himeera waaqayyo eenyullee wallaalummaan akka baduun barbaadu nam hundumtu murtoo murteeffachuu akka danda'uuf odeeffannoo gaa akka qabaatu barbaada waaqayyo beekee dhugaa bira akka qaqqabuuf barbaada jechaa sirriidha kanaafi waaqayyo mul'ata macaafa mul'ataa kana bara dhumaa kanatti wanta ta'u ilaalchisee nu erge wanta sirrii bifa qabatamaa ta'een ta'uudha jechuudha kanaaf namoonni kana sirriitti gadi fageenyaan hubachuu qabu nullee kanarraan kan ka'e yerootti fudhachuu qabna egaa utuu wanti dudduubeen kana booddee jiru utuu mul'atni boqonnaan 15 hin jalqabamin utuu dhaayichi 7 bara xumuraa sun hin roobin jalqaba wantoota ta'aa turantu turaniiru. Taateen kana dura ta'aa dhufetu jira jecha. Kan ta'aa dhufetu jira wantoonni sun immoo namoonni akka isaan dhaayicha sadhumaa sanaan hin rukutamneef namootaan ba'aa baqadhaa jalaa ba'aa. Ittiin jedhee kan himu ture fakkeenyaa fi mul'ata boqonnaa 12-14 kanadha kan jiru mul'anni boqonnaa 12 akkuma beekamu seexanni saba waaqayyoo waldaa waaqayyoo balleessuutiif dhama'iinsa inni godhudha warra boommii waaqayyoo eegan warra dhugaa kiristoos yesuusitti qabamanii jiraatan isaaniin balleessuutiif waldaa waaqayyoo burjaajessuutiif barumsa sobaatiin ari'annaatiin bifa garaagaraatiin waaqayyoo irratti diyaabiloos duuleera kun immoo kan jalqabee mul'ati boqonnaan 12 akka jiramni afaan ingiliffaan snapshot jedhama fakkeenyaaf wanta ta'aa jiru wanta ji'a tokkofaa 7-2 fudhatu keessa wama gabaabaasaa yookiin suuraa kaasanii footootiin fa'a kanatu ta'aa ture yeroo sana jiru fakkeenyaaf walga'iin guddaa yoo jiraate walga'ii guddaa mootonni irratti wal ga'an yookiin lolli guddaan yoo gaggeeffame waan sana kanuma guyyaa tokko kanuma guyyaa lama gidduutti footoo kaasanii kitaaba faa irratti baasumni namoonni gaazexaa faa irratti bifa sanaan baasu. Akkuma kana mul'anni boqonnaan 12 walumaa galasaa gabaabaamatti nuu kenne maal jedhaa seexanni samii irraa attamittiin akka bu'e lola samiitti jalqabe attamittiin immoo waldaan kiristiyaanaa akka isheen ari'atamtu gooftaan keenya yesuus kiristoos akka inni du'e seexanni gooftaan keenya yesuus kiristoosiin ajjeesuutiin waan milkaa itti fakkaatee ture garuu akka milkoofne inni du'aa waan ka'eef achi booddee wangeellinni addunyaa kanaaf oduu gaariin misraachonni fide sun ballataa akka deeme waldaan kiristiyaanaa isheen dubartiitti fakkeeffamte sun akka isheen ballataa guddataa deemte sun immoo aarii guddaa seexanni akka irratti kaase nu agarsiisa isheenis waggaa 3 walakkaatiif akka isheen lafa onaatti baqatte bara ari'annaa keessa bara dukkanaa keessa jechuudha sana nutti ari'annaa waldaa irratti ka'e jechaadha.
yeroo darbe kaasnee turre waa'ee hari'annaa waa'ee waldaa kana bara jaarraa dukkanaa keessatti akkaataa itti kiristaanonni itti hari'atamaa turre waan akkasii kana kaasnee turre. Sirriidha. Egaa boqonnaan 12 waa'ee sanaa dubbata. Boqonnaa 13 yoo dhatte immoo maal dubbata? Ani egaa amma maaliin ibsuu yaalaa jiraa? Boqonnaa 12, boqonnaa 13, boqonnaa 14. Kun hundi isaa walii galee garamitti geessaa jiraa? Boqonnaa 15 geessa. Mul'ata boqonnaa 15. Waliin adeema jechaa? Waliin deema. Boqonnaa 12, 13, 14 utuu hin hubatin boqonnaa 15, 16 hubachuun si rakkisa baay'ee. Kanaafan gara sanatti. Taateen jalqaba ta'e waan tureef jechaadha. Sirriidha. Maaltu kana fidee isa hidhu akka hubannuufi? Egaa boqonnaa 12 akkuma amma jenneedha. Boqonnaa 13 yoo dhanne waa'ee bineensichaa argina. Mul'ata Yohaannis keessatti. Waa'ee bineensichaa, waa'ee bifa bineensichaa, waa'ee ari'annaa akka ammam biyyi lafaa kun guutummaadhumatti bineensicha akka hordofu. Mallattoo isaas akka fudhatu. Adda isaatti harka isaa mirgaatti akka mallattoo bineensichaa fudhatu. Mallattoon isaa sun immoo 666 akka jedhamu kanaan dura waa'ee 666 yeroo fudhanne irratti qorannee turre gaafatame iddoo kanatti kan biraa irratti sagantaa kan biraa irratti dhiyaatee turre. Kun hundi egaa maal agarsiisaa? Boqonnaan 13 seexanni inni boqonnaa 12 keessatti lola samii irratti jalqabe achi booddee waldaa kiristiyaanaa ari'achuutti jalqabe bifa jijjiirratee waldaa kiristiyaanaa seen. Waldaa ijaarrate ofuma waldaa kiristiyaanaa seen. Kiristaana ta'e jecha. Maal gochuu jalqabe? Alaasa lolaa ture keessaan loluu jalqabe. Lolli inni keessaa baay'ee ulfaataadha simu. Baay'ee ulfaataadha. Keessaani attamittiin keessaan loluu jalqabe? Boqonnaa 12 keessatti yoo gara dhumaatti dhattee ilaaltee dubartii baqatte san duukaa maal godheedha? Lolaa bishaan duukaa gadhiise akka inni haree fudhatuuf. Sun maal agarsiisa? Barumsa sobaa, barumsa waliin makaa agarsiisa. Waldaa kiristiyaanaa keessatti seexanni lola inni jalqabe isa durii namoonni ajjeefaman, isa durii namoonni rukutaman miti. Jaarraa dukkanaa keessa irra deebi'ee maqaa amantiitiin namoonni baay'een dhumaniiru. Namoonni baay'een rakkina garaagaraa keessa darbaniiru, ajjeefamaniiru, gubamaniiru. Bara rifoormeeshinii yookiin haaromsaa keessa, bara dukkanaa sana keessa, rakkoo guddaa keessa darbaniiru kiristiyaanota. Haa ta'u malee sana qofa odoo hin taane egaa waldaa keessatti dursee maal godhe sana gochuuf iyyuu barumsa sobaa waldaa keessatti gadhiise. Barumsa sobaa seexanni waldaa keessatti gadhiise keessaa inni guddaan fayyinni karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ta'e macaafni ifa godhe yoo dubbate iyyuu seexanni maal godhe? Macaafni qulqulluun kan jedhu waaqa abbaa fi nama gidduu araarsaa tokko qofa jiraayedha. Innis gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Seexanni waan sana gidduutii baase. Isa araarsaa kana. Attamittiin Yesuusiin araarsaadha jettaa jechuutti ka'anii namoonni. Inni waaqa akkamitti araarsaadha? Attamitti araarsaadha jettaa. Har'allee namoonni sirriitti beekuu kan qaban kanaan dura egaa irra deddeebinee dubbanne irra kana garuu irra deddeebi'amee dubbatamu waan qabudha. Sababiin isaa tokko rakkoon biyya keenya keessa saba biyya keenyaa keessa waa'ee amantiitiin jiru keessaa kun tokko. Macaafa qulqulluu sirriitti sabni keenya kan inni qixanni itti hubanne keessaa kiristiyaana hidhee kan of waamu qixanni sirriitti hin hubanne keessaa tokko kana. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos araarsaa keenya jedha macaafni qulqulluu. Fakkeenyaaf ergaa Yohaannis keessatti boqonnaa 2:1 jalqabdee yoo ilaalte yaa ijoollee koo isiniin barreessa akka cubbuun hojjenneef. Yoo cubbuu hojjettan garuu isin keessaa kan yoo cubbuu hojjete garuu araarsaa qabna abbaa biraa. Innis gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Namoonni tokko tokko maal jedhanii falmuu? Gooftaan araarsaadha jedhaa macaafni qulqulluun fakkeenyaaf Roomee boqonnaa 8 keessattis araarsaadha jedhaa. Ergaa Yohaannis keessattis araarsaadha jedhaa. Kana araarsaa kan inni ta'e utuu fooniin lafarra jiruuti jedhu. Waan akkasii hin jiru. Macaafni qulqulluun ifa godhee egaa.
رومين كان برفامي ارغا غوفتان كان يسوع كريستوسي ساميتول بيو غاباي بودي ارغان يوحنس كان برفامي ارغا غوفتان كان يسوع كريستوس دو اي دو اكاي ساميتول بيت ان فاكت مالجرا واقي كان صبونو جيتنا ارغا يوحنس بكونا لا سدرا ارغا يوحنس سدرا بكونا لما كيستي صبونو جيتنا غارو يو صبو جيتان تاري ابابرا كان نوار سوق امن ننيرو غوفتان كين ابابراير ابابراير او توفوني انجرو منت كان ني جداير ارغا ساميتول باي كان نمون سريت اكسانو بوتان امبربا غوفتان كين يسوع كريستوس اوجي ارارسا اوجي تايرامي اكوما ماچافه بروتا بوكونا توربا بوكونا جا غوتما سايولالتي سريت كان دوبتا مالف ارار سايدا مي گفتان كان يسوع كريستوس ايگو في ساعتي فودي گرا من قلقل ما سيني دو قلقل سري ايگا اوفي ساعتي كان ساعتي كان روتا يو كان هولو تامي كان هولو تامي تي كان گوروم سامي تي كان اوفي ساعتي فودي سبب سامال ايگا كان نمارارس سري گتي چوبوتيف ايگني دنگل اوندر قما دير قما ساوينسا ابروتو بكونا سغل لكوفس دمي لمرت كدبتتي اي فهمنيچ ار اي غي دنگلو ملي اي فهمنيچ بونجرو اي اغني دنگلو ملي اي فهمنيچ بونجرو كاناف اغني دنگلو قبا اغني سن مو ياچو قبا ات ايسات اتمت كان ايغا سن دنگلا سيو گوفتا كين يسوع كريستوس اولاوا كيو سيدامسا isatu idokenya boe igadan galase kanafu isan fayine isatu abbatin wararsam kanaratu ante dabalu barbaru roba yekuma dubannu wai ararsu yemu dubatamu wanta waqayyo abban garajabisate inu ballisutif enu adabutif yalu goftan kin yesus kristos mu malo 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 ne jesini tingedu tifran no kan ilma sair ge abbada sirri midi وانجيلو يوحنس بكونا سدي لكوف سكر جارتي واقيو اكسما بيجلا فاجال تيرو توكيتشيل مسا حمكنوت ايوتو كنيل مسا واقيو واقيو اباتوك كانافو واقيو ابا حما يوكين ايكامي نوبليسوف كان قوباي غوني لالون كم سببين سا اسمه تيرجو انت يفجچو قوفتا كين يسوع كريستوسي سري ايغا كانو يسرديتو بچو قمنو شيطاني مال غوري بودي كانا ودا كريستيانا كيس باروم سسو باي موغلچو هاي گفتا يسو زار ارسامي ديدي ايو ري كانا رارس توكو هادا گفتا كينيا تو نو ارارسا مارا ميتو نو ارارسا اي چوتكه كون مچاف گلگلو كيس ادو توكو تينرگن انچافم نيش شيطانو فكدتا شيطانو ارارسا وانتجيدو سببين سامال نمون تكو تكو اسينين كبجاني هادا غوفتا كين يسوس كريستوس مارا مين كبجاني نو باية كبجان واق ايو شي كبجي غوفتا كين يسوس كريستوس كراشي دالتير كوني ايانا قدال كواق ايو كبجي كمتين نوتين كبجي كواق ايو كبجي اتمتين سالبسو داندي اندانديس واق ايو مرميت هاتا امالي هاتي غوفتا كين يسوس كريستوس اشي مني كان نفايفت اشين اكما واقعيو نموت غراغرات فكينيا موسى سب اسرائيلين جبتي باسوتيف اتفيدم راجوت غراغرا كاسي اتفيدم اشيس كاسي اتفيدم راقيو لفنا مقاساتيف غروكون اشي تفكس غنن متاسس ان فاكت وانت بكمو قبو اشي تف سجدو ارغموت اف سجدو وردو انف سجدو قلقلو توري دمني في جدامي ني جدامو كوني وغان ساي سانيف متي سيطانتو سام بودي غوري ارغموت مانو ارغموت سماي في لي سغدو اي وان كسينجرو مچافا كي ستسينچافان برتون ارغما گوفتان كين سماي دي مي بودي ككو هارا كنا كنيسام برسني واي ادمسا واقف فنا كن ليول كبسيسن اينيوف سغدو اكملو قطي انسان رتتي فتني برسن واي ما گوفتا يسوس ديچار كنافي سيطنتو ورسنا انا گفتا كين يسوع كريستوس مارامي اكسمسمو ارغموت اكسمسمو نموت وردوانيف سغدو انتيرم كوني سيطنتو اوفي ساتي بودي غوري
akkat sagadan goda ira namotat male gonkuma waqayyo sagadan jiran worri maramif saganna irgamotaf saganna namota warraduwanif saganna sagadi kunimmo sagade kabajati wana kasinju waqayyo ifa gode kaira ana waqayyo waqaki qufaf sagadi sagadi sirri kun sirrit labsamu qaba namuntu tukana beku qab sirri mulata yohannes ke sattiyu bekonna kudafur lakofsa jaftor bekeset isa waqaf lafa galana furqota bishani umef sagada jeda sababin sa inni uma wante ejecha sirri lamatammo abamti mulata kuni yohannesi bekonna kura sagalirati yodet elalte akasumas dobrati yodet elalte millesa jalatin kufe jeda ergamicha isa satagarsi sa turi gabrieli millesa jalatin kufe sagadu vivera malifi baka kabajeke nu vivi ni eokti sirriti ulfines ay muargochu inni garu attamitekke gutati waqayyof sagadi anakkumake tajajla garbo waqayyoti yani gabrielim harragaru namoni gabrielif sagennay bayyena magaddisis kuni falla sagale waqayyoti kuni falla macaf qulqulluti yanno enyu gabrielum tiyu afansate nafe sagadina ere yohannesin innow kani sagadu qabdu waqayyof qofale kana suuta suuta de seitan yolda kristiana ke segelch kesuma kara walda katolikirum barajal qabasana keisa bara ibasadif way keisa barsisa kase yolda kristiana ke segel harra itufu fayl biye kenyetis bal atitufu fayl wanta kase kuni sirrimiti yomukan rubaddu oftul matimiti nabbe katimiti garu sagale waqayyo dugada wantef dugadu bachun dirqa make nama miduf mini amantina mas tuquf mini dugadu bachun garu dirqa make wan wangel jir wante kanafu walda kristiana keisa namotaf sagada irga motaf sagada kan dugan sagaru seitanatu akana monni isaf sagadan godair kanarra samnikenya demmaqu qaba gara waqayyo tdebiu qaba waqayyo qofa kabaje isaf qofa sagadu qaba sagadni kamalu waqayyo waqayyo qofa wantef ega kuda sadike setega malta e binensichi malgochu jalqabe qalaati barumsa soba walda kristiana ke sagalche abummi waqayyo isa waq kam braf sagadinje bakketi bukke bakka nijiru bute abotina manti kabaja addatu tawfiq abajechu jalqa sigale kanafu geggisa waldatokko isatu si ararsa yo inni difama sigore difa margatta yo inni sitimure barabaran badda kanafu infallible yokin nemachu bunu jin jechu tikan geggisto manti kesuma asuma sirni papasuma akasitin fudata mujalqab wana kasi soba dogogora kuni dizayni setanati soba setanni walda kristiana ratti labse dako fudata musin qab duga sofiyute kan sagademu qabu waqiyuf kan ifama gochu dande gofta ken yesus kristos qabais gaddisi suga way binensicha tari ballinan yerogara bra redebne barachu qamnataana binensisuni nije da maturesuni ke barums binensa gafajeru geggesa amantiti hala sanatimale yokin motu isanin deggarani ojinin kawal qabatu bokonnan kure sadi olale gadi fageenya ilalu barbaacha hatau yumale qabtin ijona chike sejiru warge geesa mantiti ofin jedani tiyefanno kristos rakae isanin rakkato godem nutu difama cubu goda jechu tikame akume roder be walin ilalle ifama cubu isa derbe qofa odon tane isa fundura udisu dandeenya kanafu waldan okay waldan romi hamma certificate ko pesi tut gees ifama cubu ti baga certificate isa na qabda tanan wan fere ojjet samin nab
سانت بيتر باسيليكا جدام اني كان اني تي نجارامي سيرتيفيكيتين اكزي غورغرامي ايفامچوبوتي سني كانما سيرتيفيكيتين كان اوفرتني نيجيرامي ايو تو كان ايفامچوبوغو چودندا گگيسا منتي پاپاسي تو چودندا جيرانيت كوني سگلي واقيو مورمور كوني سبا واقيو دوگورسود كوني بكيسوس بودا اما مال جچوت گان بکبوا الموق ایوت لفرتنو یچوت گان چوبو دی زون ندنی انگو سان قم انگو سا قم نفریکاریس فلیدی بکبوا الموق ایوت برا گوفتان کین لفرتوری نمچو ی توکو یرو در بلے کاسنے تور کن کوپستے گوفتات فیدنی یا المکو چوبون کی سی فمی رجے دین گوفتان جنانی فرسونی نمچو كون واقعيو نرب سادن چوبو دي سود اف انگو كان ق واقعيو قفاد نمي چوبو دي سون دندو گوفتان مو اكن چوبو دي سون فدن تريرو سنا كان افغاني مولت بو كنا كور سدي كي ستي كسمس دانيل كي ستي ولت الهال تبو كنا سدي كي ستي واقعيو نرب سيدا بفتي گگيسان منتي سون انگو امنتي ورق ابن سوني واقعيون الربسيد واقعيوني اكنمني ولا الربس تعربسي چوتون تاني اني واقعيو چون اني چوبوني سايچون اني واقعيون بكب ولا فرتي چوني واقعيون الربس واقعيون الربس اكو برتوني گوفتا يسوس انجدن جچارا ككو هارا كيست اي اكو وري جولي وري فارسوني وري اسرائيلي يهودوني اتمتينا چوبوني سايتا اتنجدن گوفتا واقعيون الربس اي كانافيغا بقولنا كورا سدي كيسنتي غايولالتي سمني الدنيا كوني ادا تنان غدان بيكاف ولالان بنين سچدو كابو بيفا بك بنين سچاسي اوردوف نموني با انساني واي بنين ساي روكو بنين سمتي قامان اكني دوفي ملتو بنين سودا كيساوي توك الدنيا كيسنتي كاي اكني ارغم فاكا سنيته نا مالت فكيسو اكاميتين مچامن قلقلو فكيسا كناني بني سن جدو موت مو جنا كميتي ونتني بكا اوتواسوف نو مچافن قلقلون سريت يو قراني واني دلغنو تگلين ركسوميت يو مولتي وان ديفم دانيال كيسدن لالي بوكونا تور بيولالتي بوكونا سديت يولالتي بني سوتان فكيسي ديس موتوتان يچا موتوتان موتی نتا ستی ارگتے کن بنین سکنان فکی فم اگر سی سچا اے فکی نیا موتیم باب لونی براسن اکیسا لینچ ام فکی فم سی گلی انیتا انو باوداتی ام فکی فم نکان بفک ایران سفکاتو ام فکی فم سی گلی بنین س روم اتمتی ام فکی فم تی بنین س حما کنچچچب سی تو میلانس کن ایت جرام تی فکی فم کانافو واک ایو ifan ugo dira dukana ke satinu nif gamfa kan kabul gamfi sasuni motota motu masana ratimo ani dai mi chafni kulkuluni fagoreka danielu bokonna torba ke sayra ifan bokonna ittifufi bokonna sadde ke sa jira sirritio dubbi fami machafni daniel jechu akasumas nulla ke sayra bokonna ko torba yoret elalte why بنس دوبرتيتيش بنس جرتيسو غام بنسوني مو غام فمي ككابو اندوبتا غام فكورنا ككابو سنا بوديمو بشان باي ركاجرتو مال بشاني سو مال تكفكي فمو سريتكا فكينيان كام اما غا كان نجي تشو برباد مولن بقونا كور سدي بنس تشي غا فجدو سرنا امنتا اكتهين منندوم تو بيو كاب برمس سو با كان برسيس سغلي واقعيوتين كمور
ani bakka bu'aal mawaaqayyooti kan jedhu si gale gooftaan yesus kristos dhiiga isaatiin isa nu araarsu sana bakka achi butee yookiin ergamaan na araarsa yookiin yesus kristosu na araarsa yookiin nama qulqulluu isa du'eetu na araarsa ni jedhu yookiin geggeessa amantiitu na dhiisa cubbuu ni jedhu bakka ilma waaqayyoo of buusu suni waa'ee bifa bineensicha akka fudhatani akka waaqayyoon morman agarsiisa. Egaa isa kan hin fudhanne irratti bifa bineensichaa warra hin fudhanne irratti addunyaa kanarra namoonni jiran xinnaaf guddaan isa duukaa bu'aa waan turaniif bineensicha duukaa warra isaan hin fudhanne irratti baay'ee aaranidha. Warra mallattoo bineensaa kana fudhanne irratti. Eeyyee. Kanarraan kan ka'e ari'atamuu guddaatu isaanirra ga'e. Sii galee? Egaa boqonnaa 14 keessatti mul'ata boqonnaa 14 keessa immoo yoo dhanne egaa boqonnaa 12 haasofne irraa boqonnaa 13 waa'ee bineensichaati gara boqonnaa 14tti yoo dhufne waaqayyoo erga adda bara dhumaatti addunyaa kanatti akka ergu agarsiisa. Sanammoo maaliin agarra keessumaa boqonnaa 6 jalqabnee yoo ilaalle ergaa ergamoota sadanii warra nuyi jennudha. Waaqayyoof sagadaa isa jedhu jecha amma dhimmi dhimma waaqeffannaati jechaadha. Waaqayyoos kana waliin wal qabsiisee kan Yohaannis itti agarsiisaa jiru mul'ata boqonnaa 13 keessatti xiyyeeffannaan seexanaa dhimma sagadaa ture. Boqonnaan 14 immoo dabalataan waaqayyo ammas xiyyeeffannaa itti godhaa kan jedhu waa'ee dhimma sagadaati jecha. Gaaffin qabu. Jalqabuma jalqabee samii irraa jalqabee falmii seexanni geggeessaa jiru hamma irraatti falmiinsa. Waaqeffamuun qabaadha. Sirriidha. Waaqeffannaanis waaqayyoof mala waan ta'eef. Kanaafuu akka ilma waaqayyootti of ilaala. Sii galee? Kiristoosiif osoo ulfina kenname innoo waaqeffama ani maaliifan waaqeffamuudha. Seexanni jecha. Garuu gooftaan keenya yesus kiristoosi uumaadha. Jireenyatu isa keessa jira inni waaqa. Seexanni garuu Luusifar garuu uumama. Kanaafuu isaaf sagadamuu hin danda'amu. Haa ta'u malee namoota addunyaa kana gowwomsee isa kaan bifa fakkeenyaatiin isa kaan maqaa garaa garaa kenne wantoota sana booddee goree seexanni waaqeffamaa jira addunyaa irratti. Uummanni addunyaa harki baay'een harki caalaan seexana waaqessaa irraa har'a. Kanaafuu waaqayyo waamicha addaa waame jechuudha. Boqonnaa 14 keessatti. Sana akka ilaalluun barbaada. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 jalqabii menuu dubbisi. Mul'ata boqonnaa 14 lakkoofsa 6 jalqabii akkas jedha. Kana booddee ergamaan biraan tokko wangeela isa bara baraa baatee warra lafarra taa'anitti saba hundumaatti gosa hundumaatti afaan dubbatamu hundumaatti nama hundumaattis labsuudhaaf bantii waaqaa walakkaa utuu balali'uu nan arge. Innis sagalee guddaadhaan yeroon firdii isaa waan ga'eef waaqayyoon sodaadhaa. Ulfinas kennaa fi isa waaqa lafa galaana burqituu bishaanii uumeef sagadaa jedheedha. Eeyyee waaqayyoof sagadaa kan biraaf sagaduu dhiisaa ulfina kennaa fi waaqayyoon gara waaqayyootti deebi'a jedhe. Kuni abboommi kurnanii wajjin kallattiitiin wal qabata. Dhimmi sagadaa jechaa. Dhimmi sagadaa maaliif wal qabata yoonaan jettee abboommi kurnan. Ana waaqayyo waaqni kee biyya Gibxiiti harka garbummaati kan si baase erga jedhee booddee waaqa kan biraaf hin sagadin jedhe waaqayyo. Sii galee? Bifa qirixameef bifa fakkeenyaaf. Bifa fakkeenyaaf hin sagadin jedhe. Kan biraaf gonkumaan sagadin jedhe. Sunarra haqamee namaaf sagadamaa jira. Ergamootaaf sagadamaa jira. Warra du'aniif sagadamaa jira. Fakkii kaasanitti sagadamaa jira. Fakkii kaasanitti sagadamaa jira. Kuni uumamatti sagadaa jiru namoonni baay'een bifa garaa garaa kan mukatti sagaduu kan tulluutti sagaduu kan maalitti sagaduu. Kun hundumtuu sagalee waaqayyootiin morma shakkiin qabu. Sagalni waaqayyoof hin taane yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo morma. Sagaleeti waaqayyootiin morma. Ittaansiiti immoo abboommi saarfaffaa bira immoo yeroo dhuftu. Waa'ee guyyaa sanbataa dubbata. Ani waaqayyo waaqa keeti guyyaa 6 anatu
Ojiket tu jen. Guyan torba fangaru kan anak. Waqai waqai kejiti. Waqai guyaja. Wanu duma umi guyat torba fatu ambo kotif. Atisit bokon. Ojito kotino jetin jere waqai. Sanas ibari pasit ani hat aibal lesai. Indenda ugaru kan nama tu. Waqai barahun duma kesati sabat ugatif. Abatan sabat isawordofan sabat bom misaigan. Aba. كان في ملته بكوننا كور الله ملكه في سكوت وربرت مال جدا سيد أني آري جاويتشير آري دوارت تيوان نبيف شبل ليسوان دت نبيف مال قرير ورا بومي واق أيوه يعني في ورا يسوع كرسوس أبا من إجراتن رت آري لولا بنورا كير إسأنا بومي واق أيوه قوانته إسأ يسوع برسى سنة تجباتني أبتهني روانته Amma lulli setala jara kana ratti jecha. Jara kana ratti. Kanafi yero hunduma bar hunduma kees. Lulli setana arin setana warra bommi waqayyo egan ratti. Warra waqayyo sodatan ratti. Amma bokonna kura fulla kufsa jaajal qabdiya kuma nu dubifte ergaman ni jal qama mal jara waqayyo sodatta ulfinas kenna fi jere. Waqayyo sodachun isa waqessu. Isa dua awak esa, isa musuh dah. Biye lepas kan ada kun ibama, ibama, ibama ada. Awak yang sudah cun je cah. Iye. Ini tanu malah. Ergaman berantuk kumur la kuf sedih terlat. Ini lama fan. Isa dua dua, isa dua dua kabui. Kufte tiba bulong guditin ishen samni hun drum tu dari iwa ini ekam sa isa halalumma syirar. Uf. Akka uganggode. Kufte tiba bulong guditin. Kufte, kufte jah. Tari robra lalu dan dia nyokin kan andura amat elah ler. Babylon jechun barumsa ugaf barumsa soba war warram walim makan jechun. Barumsa ugaf soba. Wahai amma Babylon warram motuma biyala fanaso. Duri motuma biyala fatu turte. Amma garu motuma biyala fatu tan motuma amanti. Okay. Barsis amanti ab bile amanti barumsa soba barumsa ugaf walim makani barsisan. Okay, enyu juga tu. Akka segala uak ayu kan itu dubbat utanan. Uga uak ayu keisanju. Walakka wan uga deh tiba bersif tu. Walakkan niti bersif tu. Isakan inkul kulesu. Sorry. Ugaf abat cutre. Kanafu Babylon keisa baaira. Dobra timu kanafi. Babylon in kufti bekai. Harra kun siriti lella bumbu kap. Barum seso bahar bersif amairu. Namoni milyonatti bilionatti lakaman barum seso baru kabuairu. Babylon tumbu sabakana. Macam sairti. Bersisa sobat. Bersisa sobat ini macam sairti. Nampi macam ayam ambeku. Si galai? Nampi macam ayam. Eh ada bahasa ambeku. Naga mati fakata. Anu macam ala jeda. Anu mantu anu tu ambekai. Ham akses kes. Afan gelfan. Super jeda. Super state of super. Jadi cuma cura. Ofin betul sairti. Si galai? Akan nampi samutin. Of allah lunjur. Sairti ofin betul. Halasana kes ajar nampi bayi. Ugakan itu si kebara cum berbaru, kuat cum berbaru. Isuma adat indar beru, isuma namarra lagi, isuma abal utak kajere, gegesa mantita kajere. Jadi orang segala uak ayu maljera akan nubas warrali. Segala uak ayu macam ni kulkulun maljera, isai itu akan nubas. Babylon kesa bayar segala uak ayu. Sabab insa, bukan nak orang turba kesat. Sabab ko Babylon kesa bah, ekam sajit akan irmani. Badi sih sih akses asinitin ufnir Babylon kesa bah jadi haral lekan ibsen barun sesoba Yesus Kristus in ala faisan jirai ani ararsan jirai ani kalallabum hundum tu dogogor kesa bah jenne sabawa kayutin abali wakayun surada bumi samu egain haral le kunhumna ke nyamin ayana wakayutin wakayunu gargar garu tholeje cukam Ini rumah malah. Ergaman berani sahaja fanis isan duka buai mai. Segala gudaran. Namun binensi cahfi bila bin fakinya binensi cahtif. Yo segala gubasanas adresat yo kinis harka sahati. Yo fudati inis ofis sahati dari yo ini ekam sawak yo. Isau tu makan abatin ofor ekam sahati okom ke sahati bufami uguf jirai. Argita makuni. Hertu ijoda. Kesuma wae
ايتش توربني غرد وماتيف هيرتو جود مالجرا واقيوتو واقيو وربنيس ملتو بنيس جافرتن بنيس جاف كان سغدن ملتو ساناس كان فرتن مالجر اساني داي ويني اي كم سواقيو غوفجو اسا مالت مكم اسا مكان قمني ما تشود ارار كانت مكم نيجو اما بلبل يار ارجو فموت اما بلبل يار ارجو فموت واقيو اي كم سلي ويرغي ارار ريسا دو كاجر غارو بلبل يار ارغا فچو فمي ارار واقيو دو كانجر ان ابتا كنافي كان سردي تو بچون كينيا باي برباچ سار كونيمو يرون كينيا وان اوماجرو فملي كونيمو او ايچا يسدوما بقونا كودشن رت كاميسن واي ام چابي ابوليس كينيا كاسي سن اي يي چابي غورغودا كا كيلوغرام جاتا ماتو نمو ترغب بوايدا غارو يسدو رمو ايچو تا كان براجو isani nilalla saganta genya zatufuf kay satichu garuna moni kan beku qabani malif dechi kun kan uf yomi kan uf isajeru tikko fondurati zalati duban nagaru tikko sa ipsen darbu barba tokofan yomi kan uf saidufi balballi arara irge cufami bodde dufa goftan kin jesus christos ararsu irge abe bodde dufa yero balballi arara tcufamu nufa sabawa qayyo kanabiku qam كنا في هرغو ينفينا كنجر سغلي واقيو هرغ قلبي جيرچون هر واقيو تديبيون هرچ ابو وجن قوسو ابون هر واقته الفمارا ديبيون هرغ وفته يسوس كريستوسين ينفيه جدني مرتفتني كر وفته تديبيون نما سوداچون يسون يچكو ابلو تكنانجرا ابلو تكنانجرا ماتيكون نجيبا جچو ران كنكي واقته الفما واقچوس واقسو يسو كن قبو سمني واقيو بركه نغيس غرو واقيو تديبيون وفي مرتفعو سبب انسان من نما فابتنج اني كم بران كم بكم قبو كونوندمتو كي ارغا اكومن جري بلبلرا ارغا قفامي بودي دفا بلبلرا را قفمون ساتياتيرا يوم كتين بينو كم بران غرو كان كان هندوما دايتش كان في دومالي ارغا واقيو كان اندرا ابساتوري لبساتوري مچافا ساتيني سبا ساتيني لبساتوري سنه ديدني نموني بني سيچاف سگدو ساني سبا واقيو مواريچو ساني عمرت واقيو مرتوكن اي چانو سنه جلا كبانو فواقيو نو اگرگا استر واقيو سنه يبزو اگا گرا گافيو بوليسي كينو ارگ كناتي غوتو مات ديبسو داف وانتوني اما باسترين سندوبتان كوني وا جلقبي داف بايبر باچ سو وانتانيس كانو كارس نيرو ايغا انتومري توربني وانت ديبتو تاجي چاراني سببيسا واي دايچوني اكا چبي غورغدتاني كول لفتي تومبو اندورا يسدورا وانت بووتو توجرا واجي چاراني كاناف توربن كانت ديبنو تاجي چارا باستر ولفا دواقي سنايبسو ايغا كبجمتو تداوتو سغنتا هوب شانل ايتوبيا سغنتان كينيا كوني سغنتا كتابني قلقلون مالجد جدو توربن توربنين يرو كانا كان سنيا تو دايچ چارا غافلي غراغرا سن مچافا قلقلو كيسانو ارغتنين كان سنيف قبنيد يانودا غافيو بوليسي كينيا عبدي نوف ارغي انتمره توربن كانت تفوفنو تاجي جار سببينسا وانتوني اما باسترين نوفكاسان كوني إسا التاني رفو كان بيكو دافي جلقب بيف باية برباكي سارا وانتف وانتو تاكن جلقب نيرا توربان گرو اتفوفنا توربانيس يروما كانت تنويغا ايان نف عراري واك ايوسي نفا بايتو نغا تنوفتورا ستناف كبينيا كسي ارغا
michu ko nagenya eche na gada de eche kam to kesati sura barbachi sana flata yeroti jalale ko tadi odu ala la ra dage sinjaju Isanam nihimun makake holin kabu Ofratan arge arkagar make Manafan wal kabam Yesusam makake Atana, Atana, Atana afkataku Niko ulfatu yemoni wambaye na abdadem dandeti namara pada bayes kaba michota hundumara alina tamana nundum tus najibe amala kof jede kofati nadise situna faise odu ala la ra dage sinjaju Isanam nihimun makake holin kabu Ofratan arge arkagar make Manafan wal kabab Yesusam makake Atana, Atana, Atana afkatabu Hol kabab Nargu dini ko ulfatu yemoni dan dia dakira Afana kumbu tuani Sini sesrawate Ormani laluani Upeyona rasu Sitangkolu gala Tula rakinako Sinafgala gala Anwadan sivgala Odu ala la ra Dage sinjaju Isanam nihimun makake holin kabu Ofratan arge arkagar make Manafan wal kabab Yesusam makake Atana, Atana, Atana afkataku Nargu dini ko ulfatu